dawwala jechuudha. Ittiin dawwala sagalee isaa yoonni narratti hin baru ta'e yoonni narratti hin baru ta'e olan qaba. Yoonni narratti bara ta'e immoo ol qabuu hin danda'u. Sababiinsa dubbii dhaqaa dubbii nama barbaadu waan ta'eef amma walumaan itti dawwalan afaan bu'aa online irra jira. Waama. Kaasu. Kaasu. Anafumaan viidiyoo isin fidade hin cufate. Cufate kunoo. Hin cufate ka WhatsApp itti dawwala. Cufate. Amma imoon hin naqaafi. Bisiyoon imoon hin naqaafi. Online irra jira. Nashakkee laata. Sila sagalee isaa waraabuuf warroota tokko tokkoof jedheetan. Hin kaasu. Hin kaasattan barreessa. Ittiin barreessa. Iseenaaf yeroo irra galee hin laal. Indawwale maalan jedhaan kana jalaa badiyoo. Waanan jedhuun tana jalaa badee maalan jedhaan kana. Zim jedhee naa sobsiisa kana sanan jedhuun narratti barakan viidiyoo waraabu. Hello. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Akkam. Maan nagaan si gaafadde miti mucaa waan na gaafattare. Osoo nagaan hin deebisin mucaa na gaafatta. Kan kee rakkoon qabu. Akkasiidha. Bareeda. Namaan jedhu. Simbiraa akkam biyyi nagaadha. Jaartiin kee nagaadha. Maal kofaltere? Kolfuun danda'u. Maftee nokko. Maariffallee baradhe. Sihi kun waa hunda na barsiise bar. Yaada kai. Atasitti nagattee galuun YouTube irrallee na baasee amma gana TikTok irra na baasuu deema. Akkasii. Waan afa qabu wanti gaanii TikTok irra baanee iyyuun. Ganaa moo baarikii faa biraan sigaa asilii faa biraan sigaa.
Zimjiree san callisee taa'e. Eeka. Nagaadha bishaan dubbiftaa? Ishi amma kushiinaan jiraane kushiinaan taa'an jira qoy mucaanii laaptooppii banatee ilaalutti rafuunna. Ani kushiinaan jira. Maara sila dubbifte miti mucaa. Maatti gootare. Guyyaatti yeroo meeqamaa dubbifte daataan hin fayyadamaan. Yoo ta'e yoo rakkadhee hojjedheetan fidamtiire tolleessa jira. Tolan guutaa. Akka keessan taa'ee fidaa jira moo akka keessan lama ta'ee fidaa wal gargaaraa jira moo ani kophaa koo hojjedhee fidaa obboleessa kiyya. Eeka amma obboleessa taatee jirta bar abbaan manummaa hafee jira naafata obboleessa. Beekamaa miti. Laa haasaa keessan deddeebii sadeen gaddaan ittiin kaasin hin barbaadu. Sadeen gaddaan ittiin kaasin haasaa keessan deddeebii. Haala baay'ee boonee noo ganaayin. Namuma haasaa keessa deddeebi'uun jibbaan. Ka keessan deddeebiin siin jedhee haasaa. Haala keessa deddeebitee yoo ganooftaa. Dhumatee jira inni dhumee jira. Nagaa fayyaa akka obbolummaatti wal gaafan. Kan kanaa achi hin kaasin situ fide dubbi. Anaa miti situ fide. Gowwaa wayii sitti fakkaadamti gaafa si jalaa callisu. Sittaa tolu. Sitti tolee jira miti sittaa tolu maara rakkoo maalii qaba? Ani noo ganaayini edee sitti mee jira alaa amma kabaja of hin dhowwatinii niitii bukkeetti kabaja of hin dhowwatin. Allama harsaa. Natti hin kaasin natti kaaftee mataa naanneessina nama mataa na dhukkubaa mataa natti hin kaasin. Ani moo akkasii yadaa maharree. Na arsee na irraa dhukkee kaachiseen dhufe dhugaa irraa kaachiseen dhufe na arsee bar otuma isinitti haasa'aa akkan viidiyoo waraabaa jiru hin beeku inni kunoo gaa sin saqqale kaala argitee sin saqqale. Garuu sagalee isaa waliin qaafne yaa rabbii kee maal si godhe. Jarattiin mana kanaa amma maamata na naannesitii. Akkin jedhe nan haare bar aareen cufadde. Aareen kaameeraa isinirraa cufadde malee isarraan cufanne. Isarraa haara galfadde inni fe'e. Haara galfadde inni fe'e lolee yerootiin lolee maal jedhu yerootiin nagaatti haasa'u inni waama haraaramaa. Waan anuma jaallattee yookaanis immoo fedhuma koo qabaatteeti kan natti dadawwaltu jedha natti fakkaate ani garuu kanaaf miti mucaa isaatiif jedhee sammuu mucaa isaa eeguuf jedheeti malee ani kanaaf miti jechuudha. Inni mana arsee yubeettani homo isaa isumaaf jedhee yeroo hundaatti dadawwalu kana kanatti fakkaate barra witu nyaata konka dubbii fide os jedhe anna arsee akka tokko na godha bar gaan isa taasee intini ta'u na arsalan inuma narraa danfa. Ana bichaa ta'ee warroota bajaarsaa jiru wallabsee hin beeku malee gubanne jama maa hin jedheen. Gaafa isa taasa'u sansila nagaa qabu sansila kolfee taphadhu sansila maal jedhu innuma yaadadhee na keessaa danfaa manaara bakka. Mana dhiisaa raba. Shaarbii ofirraa fuudhee inni tokkicha maraa addee dhufe. Ada ummanni waa malee sirra baheen sirbee daa'i. Yaa kabajamtoota keenya yaa hordoftoota kiyya dhiifama naa godha. Jaarsaa rabsite nyaan hin jedhina. Isatu na aarseeyyuu nan kabajaa jettanii hin dhiisina.
ulfina nan kennaa fi nan kabajaa fi ani ofii kooti hojjedhee inni osoo taa'ee nyaatee fayyuu nan jaalladhan ture. Garuu hin taane namni itti kabajee jala fiiddee abbaa mana yooti jala fiiddee maal jettee kabajee jettee ukkulii watti yoo ilaalte malee bakka si tuffataa of tuffachiisudha kun nati of tuffachiisee kaayyoo koof jedheetanii garuu ani yeroo akka abbaa manaa tokkotti nan kabajaa maalin jedha amma kabajaa isa ta'urraa fuudhe baranaa miti dhiifama naa godha hamaan dubbadhee laata ganaan dhaggeeffadha viidiyoocha. Viidiyoocha dhaggeeffadhee irra deebi'ee fi kootitti dhaggeeffadhee muraa malee hamtu dubbachuun godha. Edaa situ gamsiisee fedha baga siike baga maal si godhe naan jechuuf akka jaartii firoodha. Kanaaf jennaani na aarsee mina dhiisa kana aarse. Akkasii daqiiqaan isiitti dheeratti natti fakkaata ijoollee keenyaa kaameraan cufadha. Shaarbiin kooyyuu narraa buuti bara aariidha natti fakkaate. Sida tolfadhee dhufeeyyuu beektanii amma gaafan dubbii qabaddu narra walii gadhaamti. Sharbee keenyi keenyaadhu asumarraan kottumma dubbadhu wala garraa. Namarraa silaa na dala deemee tokko waan hinaasuu tokko gadi guura. Kottumma dubbadhu si arga kottu dubbadhu. Amma beekaa kabaja keetiif sagalee kee ol qabu dhiise. Borimmoo lankaasa. Natti buutee jennaan sirniisu borimmoo lankaasa. Kanaaf jennaani egaa dhiifama nu godhaati laa warri yuutuubii tuqamaadha kaa hin tuqamne. Rakkoo qabnaa. Dubartiin jaarsa itti rakkoo qabdi irra ilaalaan arrabsinaa. Ittuutti caalti laa arrabsanii. Na arrabsinaa ittiin dubbanneeyyu. Dubbanneeyyu na arrabsinaa saphanatti balleessaa ittiin balleessine. Gaafani dubbadii garuma kotti mura. Kalli walii boo. Waan nama aarsiti. Hai. Duddanna dhukkubatee garaana ciniinatee mataan dhukkubatee hin beekama shukkaaraan itti kaasee amma itti deebisa. Ittiin deebisa sirraa cufadhee. Akka garaan kun gubatee haa gubatu inni rafee bula. Amma gubachaan bula hin rafu. Ittiin deebiseetanii garaasa guba isaan maraachanillee. Akka inni maraachee kana anillee maraachuun qaba. Halkanii guyyaatti dawwalichi. Inni sirra guyyaa waan itti dawwale. Ergi gaddaatitti dawwalee beeku guyyaan itti dawwalee mucaa dubbisiisii maarreedha. Amma yootu naganan gaafatin bar ani salaamata rabbi irratti qaraa inni mucaa na gaafata argitanii. Hai maal jechuudha. Biyyuma galuun koo ta'u jedheen waan hin godhna beeka. As yuutuubii haadhata cabbaasee asinsi godhna beeka. Dubbadhatti. Asaamii gala. Amma hamtuun dubbachiisin akka waan na bira jiru na fakkaachaa